Waan dhaabatu jidduu ibsanii ni mataa egaa. Naafatee hojii ajaa'iba. Eewwa. Us us maal daleetan ta'e? Waan Laal. Waan takka dubbatu. akkaan na gadhiis egaa. Na dhagi. Ayi. Haa? Maal dhufte? Jechuun gottaa egaa waan hin dhufeef mana faayituun faayoo biraan dhufe. Jechuun gizeettu faayoo. Haa? Faayoo gizeettu. Faayoo si duraan dhufe. Ayya. Eewwa sanumaaf hin dhufe malee waan biraatii miti. Kalee achi dhufte? Arraas dhufta. Lachuu mana lachuu si duraan beeku. Maaliiti? Haa? Deddeemsa natti fakkaatu? Laa hin deddeemne hin deddeemne. Mati kochi siqa. Achi siqee Haasaa qabdaa. Bakka faayootti miti harkaa namaa si kaawwa kee. waliigalee jiraame. Ee. Miccuu ofii dubaate garuu waliin galu nyaata. Haa? Inni mistira sanii ni bulu feeraan tanaas. Maali? Mistira mana raajitti si harkisanii faayituu himuu dhufe yookaan. Cukee. Ee haa dureenuu kijibaanii beekame haasida jechuu turtaniin haasiduma saniin kalee lubbuu si biraa baafadhee achitti si dhufe arra faayituu himuu dhufe. Okay. Aywa. Waan si godhu laal. Waan si godhu laale. Waan si godhu laale feer faayoo akka intala gadda keenyaatiin jaalamaa jechuun san dubbii tan raajuu tan si duubaa jira. Ammas kabajamoo. Eh. Laal. Almaan barra okkee. Laal waan takka dubbattaanaan siif hin dalaga okkee. Ee. Waan takka wanni naa dalee jirtu agartee. Laal. Harkaan na qaqqabin kaa'oo. Waan na qaqqabin Yaa akhi laal. harkanatti na gadii ka'a. Fadda bijira okkee. Ittiin hima gaayoo harka lallaatee ittiin hima beekee. Laal gabus godhee ijaan si balleessaa beekadhu. Akkaalee mana raajuuti maal gosa saruu mana naa qabaa kee diimii gabbee naan jettee turte natti haa. Maal tasii deeman? Maaltu si fidee? Ee. Dubbii himuuf hin dhufeen siin jee bara. Si biyyama? Ati ba'e. Kaatamoo. Keef. Ati ni kaatamoo kaatu. Arabak. Maal? Ana dan murii qabachuu beekta? Araba akkin maal? Ana dan murii qabachuu Eeyyuu beekta? asirra muudii qabachuu. Harkaan nan tuttuqime. Ni baatamoo? Ati ba'e. Laal. Harkaan aboo harkaan na gadhiisi gaa. Ati ba'e siin jee bara. Calji. Aboo cal jechuu maaltu fide? Si jalaa cal jaa. Gabbaa. Himuuf hin dhufee bara. Laal waan himtu qabdu Harkaan baata. laati araba harkaan natti laati na gadhiisi bee. Nan beektu. Aboo shamini kiyyee xuraasi na gadhiisi. Nan beektu. Na beektu. Naman ta'e nan Hirwaa beektu. ta'uu keessin beeka garuu dheengaddaa si bareede harkaan na gadhiisi gaa. Aboo boksii laatiin Zimmi. harkaan na gadhiisi hin jee bara. Zimmi. Aboo zimmi. Dhufte muti ittiin ta'e harkaan na gadhiisi jee. Eeduwa. Harkaan na gadhiisi. Bawo. Hai. Maal godhu jirtan? Gurbaa fattaana kana. Aboo fattaan. Mucaan na arrabsaa bara. Isaan si boos. Maarti isaa beeku dhufaan na arrabsaa. Sibiraan Maal kutaatanii maal dhaabbattan? Na dhawa fedhaa bara. si agarraanii bargartee maali gurbaa fattaana kana. Isiitu muu dhufte. Aboo akkasii miti. Si dura kootuu mana namni takka hin jiru jettee na yaamtee jaalalatti himachuuf raayisumaa dhuftee ati dhufnaan akkana itti hordofte. Maal si fide mana kiyyaati? Si jaaladha jettee mana na yaamteeti ati dhufnaan natti utaati bara. Intal akka inni jiru kun dhugaadha. Anaa si jaalata. Ee waa siin jaaladhettee na. Gattaa kaama. Anaa si jaalata. Gattaa kaa'ee dhugaadha. Jaaladhettee na yaamtee mana hundi tochii waan tokko godhee seegu jiraan jettee dhufee ati si agarraan kaatee na fiidii bara. Mee maaliif si yaamte? Walitti taaluuf wajjin dhaabbatanii jirtanii. Maaliif si yaamte? Na dhungatu kaatee na dhungatu ati gattaa. Inni tumuu barte dhufteeti. Ishiis tumuu dhufte. Aboo tumuu miti faayoo. Maaltu sun jidduu Kana jira? farda wallaahi. Maaltu sun Annan beeyne Maaltu of sun kabaji. jidduu jira? Nan beeknee maltu Maaltu fidisa. sun jidduu jira? Siin keessa jidduu. Of kabaji jette okay. Jaalalli teenya borooyitee faana dhufnaan. An faa biraatiin harka kiyya jiran jeebban na tarree jira. Jaalattee kana hammattee. Laal gartee. An kana jaadda. Hanqumaatti amma akkana ofii galtee siin jaallattee kun. Hoyi Akka jira keessa. yoom urgaan ta'e. Faa biraajuu anaatu wanti wal girbite. Anaatu faa biraajuu wal garagalcheeti. Waan inni si godhu ilaalta naan jaa. Hayi. Waan inni si godhu ilaalta. Kilmaa takka dubbattee iccitii teetiin baasan. Maal? Iccitii teetiin baasaa. Maali boo hojjetii jirti? Maal iccitii maal? Maali Iccitii immoo iccitiin nuyi jirtu. Iccitii maal? Laal gartee hiliilii jechuun natti harkaa Dala argatte. kan naa daba godhu. Usmeet usmeet iccitii maal? Jaarsi jaarsi biyya akka taateen baay'eetu dalatu waa. Usati mee usati usati kiyyaan fattaadha dhugaa. Fattaalee naman ta'e. Saalummaa miti jechuun. Ati fattaalee naman ta'e. Yaani silaasii kaa gartee. Us gade. Maal naan jettee ni beektaa? Faaya maal naan jettee geesse? Maa dhiiraa akkanatti jini adabaan Harkanatti laatiin kaa. Us. Laal. Eessa wal beektan hilwa? Eessa wal beektan boo isii fi Ay jechuun ni duree wal beekne ture. Biloog na godhee sababa ati yaamtetti wal agarree wal agarraa jaalallee kiyya kan dureenii naan jechuu turte bakka gartee. Ani moo? Ayiwa ati ati. Ati gaa'e. Eessa wal beektan tan? Ani moo? Ani Ani amma mara arguu kiyya mana raajuutti argisa. Mana raajuuti maal Mana gootan? raajuuti. Ee. Mana raajuu jettee laa dhageesse. Mana raajuu hoo? Kana malee kabiraa jira manni raajuu. Haa maal Ka hojii galamtu jira. Ka hojii galan. Finfinnee hojii galamu. Ee. Ati ma Kasaati moo raajuuti? Raajuuti. Akkas hin jenne. ati kan Maal mana raajuuti dhugoo? Ni dhaqe. maal goota Maal jechuudha. barbaadachi dhayite? Ni dhaqe. Laal fattaayaa. Ati maal goota jechuudha mana raajuu? Ani raajuu bira deemeen ture beekte. Hayyamsiisuu jeen deemeeni. Hogguna raajuu bira Duba dhaqu. isa wal Uyu sitti hima. Hogguna raajuu bira dhaqu. Obboleettii isaa fidee dhufe inni. Boo dhugaadha. Sitti hima sitti hima. Yaa ijaa Obboleettii isaa maalim fidee dibata dibee dibee huccuu kaddaa kanatti kaa'ee fide guunni kan dhufu ammanan jira. Alan eegi jeen. Kanatti maa kan Usus. Alan eegi jeen. Obboleessi tokko. Alan eegi jeen. Obboleettii deemaa keessa. Allahu akbar. Alan eegi jeen. Duraa 200 irraa fudhadhe maal jaan obboleettii isatti himutti jira. Baaltoo sii bitaa maal shaantaa sii bitaa maal maal jedhanii daraja irraa haasa'utti turan. Hogguun gabboo micoo wajji jirti isaa wajjin. Waanuma akka jirti. Hogguun laal huccuun ta isaa taraa jira beekte. Boo maal sii gootaan jeen beekte naan meediyam bishaan bitii hoo jenne erge. Hogguun bishaan bitaa dhufu ol bee bakka nan taa'u taa beekte. Maali boo maal sii gooti jeen gaafannaan an na bartee sana dura naman ta'e na bartee jeen na gaafate ati osoo namni akka kiyyaa kun jiru raajuu irraa maa qabamta. Sinjuu maalitti bilbiliin Raajuu irraa maaliif qabamta osoo namni kiyyaa kun lafa jiru. sinjee. Naan jee na gaafate Kijibisiis. an Usku jiba. ani us akkanin jeen an raajuun jaalladha sin jaalladhu jeetiin dhahee beekte hogguun an dhahu raajuu irra dawwalee na himate. Ni Wanni kun kijibdi. ni jira. Wanni kun taa kan jirti. Dhageega. Waan dhaabatu jidduu ibsanii ni mataa egaa. Naafatee hojii ajaa'iba. Eewwa. Us us maal daleetan? Waan Anaaf dalaganii. si Seenaa Ni irraa jiru kan. gaafata us maal daleetan? Yaa gurbaa fattaala kan siddagee. Fattaalummaan. Kun fattaala kan bultii jalaa qabe. Waan Kun faleessaa mira jaartiin. Fattaala kun waan miti dhagee. Waan dalaganii. Waan Waan dalaganii eegee. beektan. Maal daleetan? Anaaf si hojii jalaa dalage. Aywa. Fattaala Ni mataa. magaalaan kan. Mana irraa. Us maal daleetan? Wallaa waan takka hin dalagin. Himi gaa. Wallaa waan takka hin Osoo dalagin. afaan isaa irra hin dhageenye afaan kan Wallaa waan dalagin naa himu. Isa kijibaanii beekaati. Wallaa mee haa himu waa wala. Dhugaa keetis asuma kijibeetu dhoositaa bara jiraata. Haa as kan egaa dhugaas. Waa hojjetan himi gaan kan inni. Laal. Laal gartaan. Intal An nama nagayaatii bar. intal Nama nagayaati. maa itti fiide isatti haa qahimu. Mucaan fattaala hin beeku. Fattaalummaa kan qaban. Fattaala hin Maal beeku. achi ugguu isa gartuulaatti hin cufattu cuftee deemu jettu. Mana qulfii qaba seeni ani akkamittiin beekan fattaala akkanaa ta'u. Moo maal daleeta nama maal us jettaa irra? Maali mudee maali wallaa waan Isa takka hin jaalatte. Isaan jaalladhaan. Aboo inni kaa yoo himi gaa yookaan. Jaalala walitti dabarfattammoo maa irra? Jaalala qofaa miti. Hayya gizeen akkana gurrarraa duroobsinuudhaan. Yaa jaalallee kan duraa baganaa dhuftee an bakka Wal raajii faru. beeytanii isin osoo isin mana yaanan. Osoo asin dhufin dura ol beenya. Eessa wal beeytanii isin tun biyyatti jaate nama dur wajjin. Ay namni biyya teetii FB amma namni tashaashaalee jira. FB TikTok waan tokko achirra wal barree wal jaalannee innaa FB nan qabu sana jalaa Sana gubatee. raajuun kaadhimin duuba maaliin fuudhin dayite? Laa jechuun FB kee gubatee dhabee achumaan guyyaan ati fiddeenaa wal agarree guyyaan dhufu bara laa jaalallee jettee la tasgabbeessitee achina keessa na. Baasa achiin kijibini. Dhugaa kijibachuu jirtaa san? Kijibachuu jirtaa? Ati garuu osuma biyya kana yoo dhuftee farada nama waliin naqu. Aaraa farada Waan namaa. akkam akkasitti Laa dhufte. gartee gizee farada jaanti an laal maaliif beektaa? Sitti fida telefoona. Telefoona. Garuu ati keessaan ol boo baatte taanaan afaanii si cabsa okkee. Aboo dhagee eenyu afaan cabsaan. Kanaan godhi. Laal tana osoo hin ta'in viidiyoo tanii mariin qabaa waa wanaaf hojii dalee nama gartee miti. Viidiyoo tanii mariin qabaa. Hai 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 hai. Hiluwa amantiin teenya hanganuma jechuudha. Hanganuma wal amannaa naafee. Iddoo marte. Viidiyoon mara kaaguu san akkaan faaya agarsiisu jee. Natti argisiisa jee viidiyoo sana irraan hiluwa. Aywa. Kophee malee miila kanarra mana kanarraa si baasa. Jawwaal amma viidiyoo garsa kan kun. Ammas maaman. Isa nama noa. Halaas firuu maaman atilleen. Aywa denga waan balleessee beekta. Waan balleessee beekta kun. Akkanatti mansi. Waan balleessee beekta. Kottaa ka dhugaa dhugaan himaa yookaan taakkellee ni hima. Tabiraa fi masi. Ati laal Tabiraa fi akka masi. namni akka namni harka sun laafuu hin godhin. Harka nutti lalaatiin boo. Faraddu. Dhugaa jirtu Ati hima. ati maal ati yoo kafaa fi raajii baasee hin beeku. Eenyu? Awgattaa hima. Ana balaa deemsuu beekta. Waan sani qabdu mire. Ana deemsuu beekta. Sira deemsa miti. Dhugaan himu jira. Dhugaa. Maal jette koo bareedu itti fudhu adda hin beeku. Eenyu? Ati. Ati. Kalee maal naa jette raajii harka keessaan qaba. Faaya harka keessaan qaba. Sun hin taanaa jee. Anaa jee. Amma dhugaa taakkees ni hima. Taanis ni hima. Himee. Ma Ani fi tapha nama wanti soosete. An tana daran bicoon anattuu akka bookii agatu gaafa fuutee marsaanuu mana galfattee booktiin si lochi. Ittiin heerumuu taasisa dagalsa. Akkatti heerumtaa? Ee. Ay lakka. Booda kophaan mana galfattu deemti. Osoo anaa shiida qabu marachuu miti. Fiidoo anaa qullaa maradhu faa ofiiti yoo isin Gaafi seeman. bi. Ee. An dhuga isa nama nu arra maatu soofaa fidee hin jaalladhu. Faradduun karaa isiin addisee har'a namni naquu deemnaafisi. Waliin nu naquu deemaa miti. Aboo dhugaa jirtu tokko dhugaa. Dhugaa jirtu tokko dhugaa. Firiyyee habiibii jettee akkana ol. Dhugaa waan namni jiru dhuguma. Nama yoo saddaquun ture. Nama akka isin maqaa kiyya bareechee hamu takka nuun agarree ganaallee dhufuun ta'u. Adamma kana naa himuu dhufte. Afaa yoo ta'e suma akkana jechuudha. Laal amma waa Kana naa deemtamee. himuu dhufte. Mus kana. Hii. Jechuun Fardii wanneetu dhuftee maal? fardummaa miti kaa. Awoo tana daranii jira. Inni waa deemtama amma akkana. Anamma isii amaneetiin barjaasa kana fuudhu deemaame. Ati maalistii maaliif? Ati am Obboleettii ta'ee nan hin feene dirqiidhaan. yaa ilaa faayoleen obboleettii ati bar amantee fiddee silaa keessa kabajjee si bira taa'u qabdi. Barbaadu obboleettii ta'e ishiin tun akka nama gartee amata meeqa fi mana namaa teessee dalagachuu jirti. Anaatu raajuttiin si fuusisa si heerumsiisa jeeni buuse malee nama dalagatu nama Way waan akka ati- deettu kana qabu miti. Way numa yaaddaa numa Ani yaaddaa. akka ati kijibaa taateeti. Ayee. Kijibaa kee asiin ittiin hin deemmatiniiti namni dhiirti An amleen gaaf tokko garaa si kaa'u taa'u. dhaga'e. Ablee ijoollee as Dhiirti boqotan. kabaji. Ijoollee as boqotan. Dhaggeeffadhu dhiirti kijibdu. Ni fokkota. Farada. Kijibni illee irraa fokkota. Dhala irraa bareeda kijibni. Akka jirtu Ati jira. amma Garuu kalee siin kabaleen family ka'ii deemna irraa. Ifaan milii miti fa'a. Ati osuma akka yaaddee fi obboleettii jettee mana keessee si duubaa kuttee raajuu bira deettee achi Kalaas haadha. Baga haadheetu. baga. Ahu isin barraa rakkoon teessan tana. Maal si dhibee? Eh? Maal si dhibee? Maal si Ati dhibeen? ati fi raajuu heeruma feetamoo? Si fuusisa, anaa si fuusisa. Isin miti kaa. Fuudha feeta. Araan ta biraatiin qaba. Qabaannaan fi digaanaa si fuusisa. Nu keessaa ba'ee. Digaanaa si Nu fuusisa. keessaa ba'e miti. Ba'e nu Dhugaan isin himuu dhufe malee nuuf na fuusisi. Dhugaan maal si bira jirti ta'e? Dhugaan kana. Harkaan bii jirti. Isinuu of keessi jaaladheetuun dhiisee agartee miti. Ana moo? Ahoo si dhiisee agartee dhiisee nama biraa fidees Galli agartee. jaalattaa jaalannaan ati Akka inni na jaalatti. Waa akkatti na jaalatti. Anaas jaalata. Ahoo akkatti na jaalatti ni Ati ni jaalatta. beekamu. Isii ni jaalatta. Isii moo? Anaa walitti isin heeru. Jechuun? Kalaas raajurraa dhiisee. Raajuu irraa dhiiseeti. Eh. Ani hin jaaladhu ta biraatiin qabaa osoo hin jiru firiyyeen ajjetti na jaalattu turte qalabatii hunda naa bittee qalabatii isii bira viidiyoo waraabee cabsee ergeefi hin jiru baay'ee san. Garuu reemmaati ni jaalatta sitti hin fuusisa. Eenyu? Ani amma naaf hidhuu wal dhiifnee jira. Inni zaman ani hin fadhu yoo amma hin fedhettes. Amma arra wanni isin waan ta'eef wayii siimaa bakka amanaam jettee oggaan dhufu hadii biiqatteetu mana raggagaba keleewu. Hayyoon Ammaan ta'e bara oggaan sun. turtee teessumse. Eewwaa bar teenyee haaseenyee taphatu jira. Jirtaan sisee. Isaan waa Edaati isaa jira osoo Ati waan ni jedhan namni jedhan tanaaf isin raajuu adda baatanii. La, la, la. Nama nu bara nama nu qofa. Bichaan niin fattaa laattee niin fattaa laattee rabbi sitti fedhe. Ati maal akkana Harka afaan kaayitiin baasa wala kanaati waan takka itti yaadin dhageenya irra dhiisi. Waan takka Maa itti yaadin. yaadtaree dura. Maal Waan maal itti arge mana raajuu irratti hin beekas duraan beekanaan jee ture. maal yaamta gaalwee? Walaa akka duraan jee Maal naa teessise? mana jechuun Maal duraan beekanaan agartee jee. firii si Maal yaadde fida? nam takka jawwaala keemo. Deemti kan firiyyee nam takka mana jiru kootu Afaan beekan beekan jawala kiyya fida. Maa fidde tilu. Baasitiin jawala kakkee. Baasitiin jawala kakkee. Duuba haasoo dilaa akkatti haasoo waan dabarsine hunda yaadatu jiru tan faan dhufnaan maaf jalleessa gaa. Jawala kee baasitti kan Faa agartee yoo ati gidee biraatillee gidee siin jire anuma yaamta. Laal. Ati dursa jaalachaa turte. Eejiga eejiga dhugaa Ani immoo qabu Facebook agartuun beekun. eejiga. Tayyib duba inni kijiba La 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 kijiba kijiba kan isaan fida. Rabbi. Isaan fida kijiba dila kana. An aareen jiru dhugaa. An aareen jiru. Of qabu. Way ma aart. Laal amma oo ati deemte oggaa deemte ma akkamitti akka jettaa kana biratti deemte gidee biraa faana yaamte amma gartee dhiifama yoo na si balleessan mana am jechuu deemte himi amma dhuguma. Hajji Asin amma jaalladhu fakkeenyaaf tabbiyaatiin qaba. dhugaasisa'uudhaaf. Kuusinsa taasifatan sagaleen ati waraabdee jirti isiirra. Yeroo san immoo waayinee telefoona kan manatti raafadhe malee sagaleen akkana jirti laal Kunuu akkana kijiba. kijiba. Telefoona qabda. Kijiba garsaa gidee biraa. Nama qabda. Amanta nama fidattee nufirree anatti himuu dhuftee mire waa hunda waliin dhufu jaayiza taate maal nufirree. Jaayiza anumaa kanaatu jaayiza jeetiin dhufe amma telefoona gidee biraan sitti Kana keessa akkamitti dubbii baate kana duraanuu kijibaan mana keessa na sossobaa maal jechaa turte. Hayi. Akkamittiin soobee kaa'e? Akkamitti si amanan? Maal irra dhaabbattee si amanan? Ati ana kana akkamitti amane isuu kaaman? Amma rakkii naaf raajuu itti facaaste naaf isiillee itti facaasuu dhufte. Haa, si- Siin geenye raajuu kana. Siif yoomi? Amma waan takka siin jiru. Siin Amma waan takka siin jiru faa. Nurraa of tamjaa kan. Moo anaa sin irra Loofa deema. kana qabee shorreessee lafarra Mus jiraata ofu. gaanama. Nurraa of. Loofa kana qabee lafarra shorreesse. Hayi. Dubbiin Nurraa hima. Dubbii ta biraatiin hima ammas Dubbiin yookaan. kun aboo kijiba kijiba jirta. Hayi. Kijiba. Eh. Awwaan jechuun nama takkaa fi beeku miti.